naannoo taagujaa hundaa yoo dhufu muufatee dhufa guyyaa tokko gammachuu irratti arginee hin beeknu. Dhugaa keetii nuti akka duraa keenya nu qabachiisee hin beeku. Abbaan keenya bara amala akkana egaa ayyoon teenya deemtee fide. Mee maal haa goonu jettaree? Mee haa gammachiisu. Akkamitti gammachiisuu dandeenya? Mee itti yaadi anillee ni yaada. Naa dhufe. Maaltu sii dhufe? Mana tottolchinee buna danfisnee sapiraayiz haa goonu. Hayyee yaada bareedaati. Ani buna hin danfisaati mana tottolchikaa. Hayyee obboleettii hodhadha. Kai gara hojii. Rabbi sinari fachiisu akka hin jenne silaa ijoollee tiyya. Maal godhaa? Maal gochuu keessan? Abbo maal nuti gammachiisuu fi guyyaa hundaatti gammadu. Na gammachiisuuf. Dhugaa isin na gammachiisuu barbaaddan? Hayyee yoo isin dhugaa na gammachiisuu barbaaddan ani ka gammadu harmee teessan deentanii bakka jirtu deentanii soqxanii yoo manatti naa galchitan qofa gammada malee akkanatti hooma'umtee keessanii na gammachiisuu hin dandeessanii. Isin galeen deematii harmee keessan naa fidaa yoo san sirriitti gammada. Maal isin qollisiisa? Homaa. Biyyee nyaata. deebinee dhufnee jirra diraamaan gabaabduu sun akka isin tole abdii godhaa yoo isin tole laayik gochuun dagatiin akkasumas hiriyoota keessaniif sheer nu godha warri sabskiraayib godhe immoo sabskiraayib godha sabskiraayib diimtuudhaan ayyee akkas viidiyoolee hedduu diraamaa akkasumas koomeediiwwan adda addaa dalagaa jirra isiniif geessinaa isin sabskiraayib gootanii mallattoo bilbilaa san tuquu hin dagatinaa viidiyoo mul'achiisnu dafee akka isin bira ga'uuf jechuudha akkasumas viidiyoo keenyas sheer nu gochuu hin dagatinaa viidiyoon irra isiniif finnee dhufne kana fakkaataa viidiyoo biraatiin hanga wal arginu nageenyis rahmannis barakaan rabbiinis isin irratti haa jiraatu والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. hordoftoota urjiitiyu jirtu jiraachuu keessan chaanaalii keenya sabskiraayib gochuudhaan akkasumas viidiyoo yemmuu lakkif hatattamaan ergaan akka isin bira gahu mallattoo bilbilaa san tuquu hin dagatinaa. Akkas. Kolfini. Kolfini. Rifat. Sekarang Good, baby. Di kolfini.
hojjechiisuu dide kun